Muda wattoota naaftuu marti keessan ana dhufuusin garsiina kanatti sun darbiin dura garuu channel kana furii haaraa ta'an hundi keessan channel kana subscribe gochuun maatii keenya taasisaniin jecha hayyi gara seeraa sanatti yeroo dabarru Mr. Bean jechuun Mr. Bean eenyudha maqaan isaa jalqaba irra gahuun isin kaasu maqaan isaa dhaloota yookiin maqaan isaa guutuun Rowan Akinson jedhamuun kan inni beekamu jechuudha bakki dhaloota isaa Consult County Durham England keessatti dhalate sabbuman kan inni beekamu engilizitti jechuudha akkasuma amantiin isaa musliima ture gaheen barnoota isaa degree electricalii fi electronic engineeringtiin kan inni eebbifame kan inni xumure jechuudha barnoota isaa eebba booda Queen's College Oxford irraa kan inni xumure argamu maatii Rowan gabaabumatti yoon isiniif ibsu barbaade maatiin Rowan yookiin maatiin Mr. Bean abbaan isaa Eric Akinson jedhamuun kan inni beekamu akkasumas haadhi isaa Ilame jedhamuun kan isheen beekamtu jechuudha maqaan dhaloota ishee abbaan isaa ogummaan isaanii qonnaan bulaa fi daayirektera dhaabbataadhaan kan isaan beekaman akkasuma ogummaan haadhi isaa Ilame jechuudha ogummaan isaanii barsiistuudha kan isaan turan jechuudha kanuma irratti Rowan obboloota sadii qaba jedhee seenaan qaba maqaan obboloota isaa gabaabumatti yoon isiniif tarreesse Paul kan jedhamu kan yeroo daa'ima ture du'eedha jechuudha inni lammaffaan Rodney jedhamuun kan inni beekamu inni sadaffaan Rapport jedhamuun kan inni beekamu inni ogummaan isaa ogummaa herreegaa ture Rowan jaalallee isaa jalqabaa wajjin akka walii keesseenaan kanumaan jaalallee isaas ishee lammaffaa Lisford waliin kan inni jiraate jechuudha maqaan ishees Lisford jedhamuun kan isheen beekamtu jechuudha Rowan hojii isaa kan jalqaba bara 1979tti sagantaa televezyiinii tokko irratti hirmaachuudhaan kan inni agarsiise jechuudha Rowan bara 1979 hanga 1982tti sagantaa TV mata duree nuyi wal agarruutti nagaan anuuf turaa sinin jecha channel kana subscribe gochuu hin dagatinaa sinin jedha.